قال الملأ من قوم فرعون. وقال الملأ من قوم فرعون، duuba jammaan gurguddaan ija nama guutu qoomii fir'aawnaa irraa kan ta'e ni je'ee jedha. أتذر موسى وقومه؟ Fir'aawnaan أتذر موسى وقومه, saati Muusaa fi orma isaanii dhiiftaa? ليفسد أحرارا آمنين, bilisoomoo nagee ta'uu haala ta'anii ni dhiiftaa janin. ليفسدوا في الأرض. Akka dachii Misraa tana balleeysaniif. ويذرك وآلهتك. Ammallee si gabbaruu akka lakkisaniif, rabbii ati gabbartu gabbaruu akka lakkisaniif dhiiftaahii janin. قال سنقتل أبناءهم. Kanuma fi rabbi namaan je'u, rabbi anis je'u, rabbii biroo halkan gabbaraa bura jan. ويذرك وآلهتك, ibaadaa teetii fi ibaadaa sanama keetii ka dhiisanii fi dhiiftaa janin jechu. قال سنقتل أبناءهم. قال فرعون ni jee سنقتل أبناءهم, ilmaan isaanii ni ganna jee. ونستحيي نساءهم. ونستحيي نساءهم, dhalaa isaanii ni dhiifna jee. وإنا فوقهم قاهرون. سنقتل أبناءهم, ilmaan isaanii gatiinsa ni gannaa, oggolee isaan horan ilmaan isaanii khadiiraa jalaa ganneeti. ونستحيي نساءهم, dhalaa isaanii dhiifna jee, haanu kaddamanii. وإنا فوقهم قاهرون, nuti gubbaa isaaniitti injifatoodha, humaa nun godhanii jechu. قال موسى لقومه. Duuba Muusaan ni jee orma isaatiin. استعينوا بالله واصبروا. Amma duuba gatee gatiinsi kun gatiinsa duraaniitiin waladda. Gatiinsi gaafa Muusaan dhalatuu sun kopha, kun immoo halammadaati. Beeka hin dalayne, wanni hin dalaginiif rabbiitu irraa dhoorke jechu. Hin dandeenye achii booda akka gaafa duraa sun godhuu hin dandeenye. Rabbiitu سبحانه وتعالى أنتما ومن اتبعكم الغالبون, isinii fi nama isin jala deemuu injifatoo jee Muusaa faadhaan. Eegasiin dadhabe jechu, rabbiin kuduraa sun hin kennineef. قال موسى لقومه, duuba Muusaan qoomii isaa ilmaan Israa'eliin ni jee. استعينوا بالله. استعينوا بالله, rabbii keessan irra gargaarsa barbaada. واصبروا. استعينوا بالله, maal irratti? Rabbii keessan irra gargaarsa barbaada. على رفع ذلك الوعيد عنكم, waan fir'aawna isiniin sodaachisu tana isinirraa fuudhuu irratti, azaasaa isinirraa deebisuu irratti rabbii keessan irraa gargaarsa barbaadaadha. واصبروا, mallee azaasaa irratti obsaa. إن الأرض لله. Hin yaaddawinaa. إن الأرض لله, dachiin Misraata rabbiiti. يورثها من يشاء. Nama fedhe dhaalchisa. من عباده. Gabrootan isaarraa. والعاقبة للمتقين. Booddeen faarfamtuun addunyaa akhiratti كائنة للمتقين, nama rabbi sodaatuufi taatii jen jechu. قالوا. قالوا ni janiin. أوذينا من قبل أن تأتينا. أوذينا, nuti cinqabne janiin. من قبل أن تأتينا, osoo ati ergummaa tanaan nutti hin dhufiniis ilmaan keenya khadiiraa nu jalaa gatuun, adaalaa lakkisuudhaan, dhalaa lakkisuma tanaa qixaaxa. Beeka, dhiirti biraa hogguu dhabamte dhalaan matummaan sii jireenyinuu qixaaxa jechu. ومن بعد ما جئتنا, eega ati ergaa taatee nu dhufteeyis kunoo gatiinsa sun irra deebisuun cinqamnee jedhin. قال عسى ربكم. قال Muusaan ni jeen عسى ربكم, rabbiin keessan haqiiqaadha. أن يهلك عدوكم. Xilaata keessan kana lafaa fixee. ويستخلفكم في الأرض. Biyya tanatti khaliifaa isin godhuun. فينظر كيف تعملون. فينظر laaluun كيف تعملون, eega abbaa biyyaa isin godhe akka isin dalaydan laaluun rabbii keessanii haqiiqaadha jen jechu. ولقد أخذنا آل فرعون. Wallaahi kakadhee dhugaani qabne joorma fir'aawnaa. بالسنين. Amatoowwan abaariin. ونقص من الثمرات. Ammallee midhaan isaanii duraa balleeysuun aafaata adda addaatti gallakkifnee. لعلهم يذكرون. Akka isaan gorfamaniif jecha isaan qabnee jedha. فإذا جاءتهم الحسنة. Hogguudha gaariin isaanit dhufte. قالوا لنا هذه. Qaaluu ni jedhan lanaa haazii gaariin tun nuufi nuutu haqa godhatee Rabbi nuu kanne jedhan jedha. وإن تصبهم سيئة. Yoommoo qahaxii fi abaar fayyadamni isaan tuqe. يطيروا بموسى. Muusaadhaan raaggatan jedhan. ومن معه. Ammallee nama Muusaa wajjiin jiru ni raaggatanii isaaniitu raaganutti hin tolini tanaafitu nu tuyxe jedhanii jedha. ألا إنما طائرهم. Alaa dhageya innamaa xaa'iruhum qoonni isaanii. عند الله. Rabbi bira jira akkana jechuun wanni isaan tuqe cufti Rabbi biraa isaan tuyxe gaariin isaan tuyxe Rabbi isaanii ta'e hamtuun isaan tuyxe hamtuu isaan dalagnaan isaan tuyxe ji. ولكن أكثرهم لا يعلمون. Ammoo akkanaa jennu malee irra hedduun isaanii waa takka illee hin beeku jaa. وقالوا مهما وقالوا تأتنا mallee به. Ni jaanja maamaa taatinaa bi woomaati nutti hin dhufteewu. من takkaa'uu آية. Woomaati nu bira mul'ifteewu min aayatin haala aayata mu'jizaa irraa ta'een. لتسحرنا بها. Akka amantii teenyarraa nu garagalchituuf. وما نحن لك بمؤمنين. Nuti waa isin dhugoomsinu janiini ja. فأرسلنا عليهم الطوفان. Duuba isaan irratti argine ja rooba wasanaa bee. والجراد. Ammallee hawwaannissa. والقمل. Ammallee siqoo. والضفادع. Ammallee raacha. والدم. Dhiiga isaan irratti argine ja. آيات مفصلات. Haala isiin cuftinuu aayatawwan ifa baafamaa taateeni isaan irra ergine tara taraan irratti erge ogguudha tanaa tanatti ergani waywaatan Muusaan ammaas irraa kadhata itti deebisan maas akkasitti honootti erge jechuu siqoo gartee honoo xixiqqaan waan isaati. فاستكبروا. Fastakbaruu duuba ni boonan jaa. وكانوا قوما مجرمين. Orma badii irra dawaamu taanee jaa. ولما وقع عليهم. ولما وقع عليهم الرجز وقود عذابني سان irratti argame ولما وقع عليهم الرجز وقود عذابني سان irratti argame. قالوا. قالوا مروا شفاو نجانجا. يا موسى. يا موسى. ادع لنا ربك. ربي خينو خدو. بما عهد عندك. أدي ساتا سبرا جرتون توسولي. لئن كشفت عنا الرجز. والله خخني يوني في عذاب خنا نرافوته. لنؤمنن لك. ارقما خيسل قومسنا. ولنرسلن معك بني إسرائيل. Ilmaan Israa'el illee si wajjin gallakkifna janiija. فلما كشفنا عنهم الرجز. Ogguudha duuba isaanirraa azaaba fuune marraa cufaan. إلى أجل. Gama qaaxaroo. هم بالغوه. Isaan ge'oo ta'anii. إذا هم ينكثون. Ogguu kana isaan aaddii isaanii diigoodhaa jaa. فانتقمنا منهم. Isaanirraa haluuni baane jaa. فأغرقناهم في اليم. Baara keessatti isaan karrayne je baara soogiddaa. بأنهم كذبوا بآياتنا. Sababaa isaan mu'jizaa teenya kijibsiisootiif. وكانوا عنها غافلين. Ammallee isiirraa dagatoo ta'uutiif. وأورثنا. وأورثنا ندالchifne jaa. القوم الذين كانوا يستضعفون. Orma gabroofamoo ta'e. مشارق الأرض ومغاربها. Baa dachii misraatii fi dhiya dachii misraa ni dhaalchifne jaa. التي باركنا فيها. Dachiin misraa sunu tan barakaa keessa goonee quufaan riskiidhaan bishaan adda addaa isaanii kennuudhaan. وتمت كلمة ربك الحسنى. Duuba kalimaan rabbii ta'e rabbii keetii gaariin ni guutamte jaa. على بني إسرائيل. Ilmaan Israa'el irratti kalimaan rabbii gaariin sun ta rabbiin bakka biroo dubbate. ونريد أن نمن على الذين استضعفوا جee suuraa Qasas keessa dubbate. Duuba kalimaan Rabbii gaariin sun ilmaan Israa'el irra ni guutamtee jaa. بما صبروا. Sababaa obsuu isaaniitiif. ودمرنا. Wadammarnaa balleeysine jaa. ما كان يصنع فرعون. Waan Fir'aawna dalaguu fi وقومه. waan ormi isaa dalaguus. وما كانوا يعرشون. Ammallee waan isaan jajjaaran cufa ni balleeysinee jaa. وجاوزنا ببني إسرائيل البحر. Duuba ilmaan Israa'el bahar ni dabarsine jaa. فعتوا على قوم. Hogguudha bahara dabran orma tokkorra dhufan jaa. يعكفون على أصنام لهم. Ormi sun ibaadaa sanama isaanii irra kan tattaa'u. قالوا يا موسى. Yaa Muusaa janiin. اجعل لنا إلها. Nutis waan gabbarru maabuuda hujuba nuu godhii janiin jechu. كما لهم آلهة. Akka orma kanaaf aaliyaan taatetti. قال إنكم قوم Duuba Muusaan ni تجهلون. jeen innakum qawmun tajaaluuna isin orma guddina Rabbii wallaalee edaanuu waa homaan beeytanii jeen jechu. إن هؤلاء. Inna haa'ulaa'i ormimma sanama kanarra tattaa'u kun. متبر ما هم فيه. Mutabbarun maa hum fiihi wanni isaan keessa jiran tun isaan halaaktuudha. وباطل ما كانوا يعملون. وباطل ما كانوا يعملون ammallee ibaadaan isiidha tan isaan dalagu jiran tun bilaashii faayidaa takkallee hin qabdu bu'aa takkaan isaan hin deebitu umaatii isaan hin gootu umaa isaan hin gootu jeen jechu. قال أغير الله أبغيكم. Qaala Muusaan ni jeen aghayrallaahi sanama Rabbiin tahiniin أبغيكم. isinii barbaada. إلها. Rabbii godhee isiniif akka gabbartan maabuuda isinii ta'uudhaaf nama Rabbiin tahiniin isinii barbaadaahi hin barbaadu jeen jechu. وهو فضلكم. Haala Rabbiin isin caalchiseen. على العالمين. Orma zamana keeysaniirraa. وإذ أنجيناكم. Mee yaadadhaa guura isin baafne. من آل فرعون. Orma Fir'aawnaarraa. يسومونكم. Haala isin dhandhamsiisaniin. سوء العذاب. Hamaa qixaaxaa. يقتلون أبناءكم. Ilmaan keeysan kan dhiiraa haala gataniin. ويستحيون Dhalaa نساءكم. teeysan ammoo kan lakkisan. وفي ذلكم. Duuba isin baasuu kana keeysatti. بلاء من ربكم عظيم. Balaa'un aziimun min rabbikum qananii guddoo Rabbii keeysan irraa taateetu ta'ee jechu. Qananii guddoo Rabbii keeysan irraa taateetu ta'e tana yaadadhaadhaa jeen jechu. Achi bullaa.